ilmako abbaanke kuno otoonanittimu lakki wanti kun hin ta'u otoon jedhunu didee kuno kanarraan of gahe yaalma aati warqees garuu mana keessatti otootti himtuu didee lubbuu isaa baate yaalma har'a immoo kuno waaqayyoon lubbuu isaa nuu boolche haati dhalachuun kee nus ollaa kees maatii kees nu boonsite yaalma jiraadha jirtu as jirtu ilma beek lool baga waaqayyo salphinarraa nu wajjee baaduma keenya dhageessu abboota koo otoo naani dhaladhee baradhee jiru akkamitti mana abbaa kootii diigama kan hin baradheef maatii kootiif biyya kootiif isin immoo amman isin bira gootti waan abbaa koo qaqqabdaniif galatuuma galatayyuu barbaada galatayyuu galata maali dhannoo nama Nora abbaa warqee dhuftanii kan maal bagarraa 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 seetti Nora maal bagarraa ara warqee akka baga gammadde baga namni si gammachiise fayyaan maal ana Nora abbaa warqee oi ilma jabaa qabaachuun kana nama gargaara dhugaadha mucaa keessan beekan akkuma maqaa isaa beekan kunoo maarree keessan diigamuu irraa hambise utubee dhaabe ilma jechuu kana jabaa jabaa ana isaatti beeku eegaa maarree nutis isa cina dhaabbannee kabaaf dagalee taane mana abbaa isa jajallate kan gargaarree dhaabuu qabna ida isaa immoo bareechinee buusisuu qabna ani kanuma dubbachuufan dhufe yaa ilma ko garaa kootu sitti gammadee sin eebbisa qabadhu eebbisa mana abbaa kee salphina oolchite bara kee guutuu salphinni sin argin hamtuun sin argin hamtuun si ilaalte haajaam waleessuu kormaa tay yaabuuf buudhawwan cirracha bayyaa tay ani kanuman beeka rabbitu anarra beeka gadaan quufaa gabbin gabbisi waa Bye.
Moome. Yaa. Ifanatti agarsiifte ifan. Yaa beela beela. Ani moome yaaduma keessan kanadhee malee maarree kan isin. Ada warqee. Sin jaalladha. Maarreen isa akkasuma yaada keessan itti malee. Isaanii